Hashama kam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii koo kan taatan hundi keessanii yoo nagaan waaqayyoo jaalala Kiristoos bakka argatan isiniif haa baay'atu. Aniitiin ishii deebi'ee dhufeera. Ingidihi kan jalqabe xumuruuf kan dhufe. Egaa akkuma dura isinitti himuuf yaade otoo dura isinitti hin himin dura warri haaraa taate YouTube kun subscribe like share gochuudhaan yaada keessaniif hasaaba keessan immoo comment irratti na beeksisan kan wajjin taatan isin gaafadha. Egaa gara magaalaa sanaatti yeroo deebi'u qarshii 15 qofatu ture. Boorsaa koo keessa qarshii 15 sana bichaatu jira. Qarshii koo sana 15 nu fudhadheen gara magaalaa Finfinnee galee yeroon galuu mana barumsaa bichuu kaampaasii Rift Vaalii warri beektan beektu achiin ture. Damee baay'eetu jira magaalaa irra yaa ta'u malee kan itti xumuree bichuu kaampaasii jedhama achuma Rift sunii jechaadha. Haaluma kanaan sun jiru yaa birrii 15 jechuun akkuma isinitti birrii xiqqoodha. Sulultaarraa akka xaamuree gara magaalaa kana dhufu baasii lafa fayyadamuu fi yeroo kanatti beela hin jira homaa nyaanni bariin ka'ee ammas akkuma dura asaabii mana kaaffee sana seenee shaayii fayyadamuu barbaade. Shaayii kanas nan fayyadama jedhee gaafa magaalittiin kilaasii kana mana shaayii kana seenu namoonni gurguddootu jiru. Bishaan immoo akka namaaf gaarii ta'e silan beeku bishaan dura dhuguun filadhee daabboo nyaachuurraa waan shaayii dhugurra bishaan qulqulluu dhuguun filadhee bishaan burcuqqoo kana lamaan dhugee jechaadha. Yeroon bishaan kana dhuguu isaan lamaan iyyuu afaan isaan haasa'anii tokko Oromoo gara bahaa kana fakkaata tokko Oromoo lixa fakkaata luqoonni isaanii Oromoodha. Haa ta'u malee araqee dhugde koo kun jedhaniiti walitti dubbatu isaan lamaanii ani isaanii bakka hin laanneefi jechaadha. Kaza achi Oromoo naati ishiin kun Oromoodha jedhe ishiin tokko immoo ara kun Amaaraa duutuudha jedhaniiti lamaan isaanii wal karakkaruutti qabanii. Haaluma kanaan sun jiru inni tokko keessaa nan gaafadhaa jedhee ነጋፈቴ የት ሀገር ልጅ ነሽ ብሎ ጠየቀኝ። የሮ ነጋፈቱ አቺ ቦዳ አካናኒ መገላ ሊጠተ የክስሙሙ ጀሉቴ ኢቲመን ኢቲቻዳ እርፈቴ ኦሮሞ አከቴ የሮ በረኒ ሰለማንዩ እርፈታኒ ማልጎቻ አስጥፍቴሬ አቲማሊ ዳጀዴ እኒ ነጋፈቹ ሄገሊ ኪሳኒ ገረሊጣ አስኒን ጀደ ኩኒ ባይዘው ሂምቤኮንሳ እኒ ነቢ እኒስ ነምቤኩ ያተው ማሊ ማቲኩ ሁንደቢካ ሰፈረት ደደ ጉደደ ሁንደቢካ ጅቻዳ አሉመ ከናኒ ኦሱን ጅሩ ኦቱማን ሁበዶ nyaadhee dhugee fixee boodarraa maaf daabboo duwwaa nyaattee naan jedhe ani maallaqa koo waan kusadhuuf shaayii koo dhiisee bishaan dhugee daabboo nyaadhee ba'uu sila filadheeffachee yaaduma maaf bishaan dhugdee araqee dhugaa bultee moo naan jedhe guyyaa sanan baree dhugaa dubbachuuf namni dhugaatii dhugaa bulee ganama kan akka bishaan dhuguu jechaadha. Maaliifin dhuguu waan ta'eef namni dhugus nu keessa waan hin jirreef jechaadha. Innis yeroo akkas naan jedhu mirri haaris na keessa jira mirri bakka nama tuffannaa tokko jedhamu jira mi hin jira na keessa haa ta'u malee hin jedheenini haalan ittiin dhufe magaalaa sulultaarraa kan dhufe bakka kana immoo dookimentii koo fudhachuuf akka dhufe ittiin haasa'e jechaadha. Kaza haala hundumaan itti haasa'e jechaadha. Achi booda ati intala eenyuuti magaalaa jalduuti gaafa jedhu abbaa koo gaafa itti murrifatee safara koo hundumaa namoota hundumaa haasa'ee natti hime jechaadha. Anis yeroo kana yaa akka nama koo ta'e itti hubadhen yaalan jira itti hime jechaadha. Akkan hojii hin qabne akkan maallaqa fixadhee jiru akkan hojii barbaadu dookimentii koo fudhachuu akka dhufe rakkina keessa akkan jiru itti dubbadhe jechaadha. Yaa ta'u malee afaan Amaariffaa ammallee fatanaan kun naaf dhufe afaan Amaariffaa kompiitaraan dandeessii barreessitaa jedhee baay'ee baradhee fixuu malee kompiitaraan Amaariffaa barreessuun baay'ee natti ulfaata akka ta'e hin beektu hundi keessanuu ani barreessee waan hin beekneef hin beekuun jedheeni. Yaa ta'u malee hin baratta sin barsiisa akkas taanaan yoo jabaatu ta'e bakka hojii bakka duwwaa tokko jira kootu sisseessisanaan jedhee agiraa kaarchiriitii jedhama. Wanni isaanii dhaabbanni isaanii achuma jechaadha. Baay'een gammadee dhaqina fudhatee nama mallatteessisanii waan hundumaa guyyaa takka keessatti jechaadha.
namichi sun akka dhala isaatti na ilaali inillee baay'ee gammachuu guddaa tokko natti dhaga'ame dura sodaa cinqii koo keessa jiru narraa badii jechaadha. Haa ta'u malee of eeggannoo guddaan taasisa bakka hin deemu hundumatti nama hin amanu jechaadha. Kun immoo hojiidha waan ta'eef jechaadha. Gaafa kaanitti itti gaafatamaan isaa akkasii mallatteessu naan jedhanii itti gaafatamaan kun walgahii waan qabu dhugaa dubbachuudhaaf nan taa'e namichi kunis maallaqa naa kenne ittiin nan galee gaafa galuu gaafa dhufa jedha sana nan deebi'ee dookimentii koo ergaa fudhee booda waan ani hin daganne ganama halkan sa'aatii 11 achii ka'een achi yeroon ka'u sa'aatii 2 akkasiin ta'a akkas 3 faan ta'a yeroo ta'u walgahii waan qabaniif hin baanii misaallee nyaatee amma deebi'utti halkan hanga sa'aatii 11-12tti seegee akkuma yaadummoo achirraa garaa sulultatti gala jechaadha Magganaanyaarraa. Nan eegi taa'ee osoo maan nyaatiin agabuu koon eegi jechaadha. Anis garaa naa laafee naaf rarra'ee akkan isa eegaa hoolii baree bakka hojii kana naaf laate eessatti na ramadamuu biraanchii isaanii tokkichi Magganaanyaa gooroo jira. Gooroo Tulluu Diimtuu warri beektan akka kifla katamaa jechaadha. Achitti na affeere baay'een gammadii ingidiin mana kiraa keessaa lan ittiin ture dura isinitti himee jira. Guyyaa 2 hojjedhee sadaffaa qaxitaan fiigee dhufe mucaata kanan beeka ture utuma achuma riiftii wajjin barannu isatti illee asii mana kiraa kanaa barbaadu jedhee mana kiraa kana illee na argee qarshii 800 awwa akkam des nama jedha. Birrii meeqanan qaxarama immoo 2000 nan qaxarama. Ingidiin 800 achirra gala. Tiraanspoortiin illee ምናምን yoo jiraate yaa beektu. Achi usuman achi hojjedhu ganama nan ba'aa nan hojjedhaa gurgurtaadhaa maallaqni harka googalaa bakka akka maatii isaaniitiin ilaalu akka ijoollee isaaniitti dhugaa dubbachuudhaa fi maallaqonni gurguddoo kunillee harka googalu maallaqoota kanallee nan qabadhaa bakka nan galchaa hojiin biraa dhufillee in amanu ammanisa kana limdii isaa qabadhuti jechaadha. Asuma kana jiru levelii waan ikkoo hanga 3tti xumu levelii si'oosii jira waan ta'eef sallee darbii galata waaqayyoo. Asuma kana jiru maalan akka yaadee achuma dirjiitii sana ibsaa akka fudhate waan jiruuf chipsii hojjechuu yaadee. Ji'a tokko mindaa koo akka fudhadheen kiraa manaa kaffaleetan birrii isaanii sila harka googaluuf itti dabalee maashinii chipsii bitachuudhaaf yaadee karoorsii jechaadha. Maaliidhaaf ani ganaan of danda'ee maatii kollee danda'uu qabadha. Amma bakka hin jiru faalaan irra jiru bu'aa fi ba'ii irra daddarbaaru namni beeku hin jiru mana kootti illee galii akkuma beekamu firaashiin qabu isiniin jedhe firaashii koo sirreeffadhee meeshoota bitadhee yaa ta'u malee bakka jira miti baay'ee tangadaagadeen ture. Kophaa koo waan hin ta'eef nama natti fakkaatu ture. Bakka yaadattoota kaappichiinoo yeroo sana birrii 4 turte. Birrii 4 kaappichiinoo nyaadhee nan oola ture jechaadha. Waan natti fakkaatu waan ta'eef. Maaliif kaayyoo gara fuulduraa koo waan ta'eef jechaadha. Haala kanaan osoo hin jiru diinicha koo achuma ganama sa'aatii 2 hojii koo yoon seene galgala 11 yeroo bahu 11 kaasee hanga halkan keessa sa'aatii 3 chipsiin hojjedha ture jechaadha. Chipsii kana immoo bichaa sim jedhee qabadheen taa'u daanteelli nan ture daanteelli sanallee nan gurguradha ture hojii meeqa hojii sadaffaa. Osoo akkana jedhu uqubii seeneen uqubiin koo gaafa naa baatu 60,000 6,000 jechuun soorii 6,000 gaafa naa baatu birrii guddaadhaaf bakka baay'een gammadii. Turbii 2 waan akkasii keessatti naa bahe birriin kun jechaadha. Indee idaawatoo kophaaf danda'e waan guddaa argachuu hin danda'a miti kan jedhuun yaadee maalan godheree deemee kan gara Saamit kondominiyeem xaafoo lagadaa jira. Masmara sana manja fiqaadii barachuuf karoorsee jechaadha. Baay'een hawwataamummaa korraa kaasee karoora koos ture. Deemee yeroo deemu haalli natti toluu didee nan deebiisan deemee duukam hin deemee birrii 6,000 kana qabadhee bakka akkasiin jedhu bakka akkana miliyoona 60 qabuuti jechaadha isaanitti. Nan deemee qarshii 500 kaffalee 5,000 kaffalee tan galmaa'ee yeroo jalqaba isatti dhufus immoo 500 kaffaltanaan 5,000 kaffaltadhanii naannoo 15,000tiin baradhe yeroo sanatti bakka qabdii silan kaffaleef baay'een gammadee naan deebi'ee akkuma isin jedhu namichi iddootti hojjetu ganama deemee ni manja fiqaadii barachaa jira baay'ee natti gammadee bakka gammachuu guddaa goobas deemee baradhu naan jedhanillee bakka naaf laate jechaadha. Gooroo hin beektu ta'e achirraa qarshii 70 guyyaan qarshii 70 baasa jechaadha. Koorsii isaan baranii nan dubbise malee
kitaaba isaa biteenii jechaadha. Kitaaba isaa barbaaduudhaaf baay'ee natti fudhate. Baay'ee ulfaata afaan Oromoon argachuun sanuu jechaadha. Amaariffaan guuteera. Tiyoorii isaa baay'ee natti ulfaate akkuma isin jedhu piraaktikaalii isaadha kan inni jedhe jechaadha. Ofiisaa baay'ee naaf salphaa ture. Dubartoota baay'eetu jiru. Dubartoota sana keessa isbaandiidha kan inni uffatee uummata tokkoffaa jechaadha. Isa guddaa. Makiina manaa naan jennaan lakkiin barbaadus moo guddaan jedheenii makiinaan isaanii beektu warra manja fiqaadotaa baay'ee kan ture walitti qabaniiti aroogee kanaan nama shaakalchiisu maarshii galfachuun bakka humna na gaafata ture humna akkasii qabaachuu illee badhu harka lamaan maarshii galchaa ture natti kolfu jechaadha. Galata waaqayyoo baradhee barnoota isaas immoo haala ajaa'ibaan darbe jechaadha. Wanta akkasumatti hin jedheenii bichaa Jiraamitiree simmin quxuruu kan jedhamu tokko jira. Isa bichaan ishikaala tokko buusee galata waaqayyoo xumuree hunduu na ajaa'ibsiifatan ture yeroo sana. Kan na biraan hafne moo tokko jira. Maal jedhee dubbadhu haadha koo qulqulleettii durboo Maariyaamii Kidaana Mihiret. Baay'ee yeroo nani siyoosii baradhus yeroo baay'ee nan darbaani. Nama 24 wajjin qoramee nama 2 ta'anii yeroo darbinu. Ishee akka kootti akkasitti qabadheen ati na qarqaarii na dabarsi jedhaan isheetu na faana taa'aa ture jechaadha. Achitti illee akkas ture. Baay'ee ulfaataa dhiironni baay'ee kufanii ani darbee dubartoota illee ammanaa kan qaban hundi isaanii kufanii ana bichaa tokkotti dubartii darbee kompiitara ture kompiitara gizee tokko kufeen gizee lammaffaa isas milkaa'ee sinin jechuu jaaladha. Ingidihi hojii sadiffaa arfaffaa qabattee booda teenish maal taate kan jedhuuf qophii birootii walitti deebina. Ingidihi sabiskiraayib naaf godha. Chaanaalii koo kana naaf jajjabeessaa. Sinin jedhamu keessan iyyuu baay'een sin jaaladha. Guddaa galatoomaa kutaa sadaffaan hanga walitti deebinutti. Ciao.